Walii galteen yoo hin jiraanne dirqama jibbaan gargar bahuun qaba. Dirqama asiitii walitti naquun hin barbaachisu. Amee bantii abbaa manaa koo ijoollummaa waggaa 17 bara 2011 waliin gaa'ee dhaabbannee utuun kutaa 11 baradhuu waggaa 2 waliin jiraanne. Mana tokko keessa waggaa 3 immoo gargar baane. Jireenyaan amma jiraadhuuf hojiyaan amma hojjedhuutti akkan galu kan godhee sababan isa waliin wal dhabedha. Sa'aatiin isaan wal dhabetti namni na hubatu tokko iyyuu hin turre. Sababa kanaatiin rakkina gurguddaa taas Finfinnee keessatti narra ga'e. Anis umurii koo malee guddaan miidhames garuu isaaf garaa hamaa hin qabuun ture. Waggaa sadan kanaa adda adda teenyee karaa mana murtii hiikkaa goonee waan turreef gar tokkotti deebisuun yaade. Kun immoo hundayyuu xumuree guyyaa har'aa kanaa lamaan keenya iyyuu bilisa taanee jira. Umurii koo kanatti dudduuba fokkisaa akkasii qabaachuu koof guddaan gadda. Garuu wanti hunduu fedha waaqaati malee hin ta'u. Gaa'eli diigamuun nama kamiyyuu hin dhukkuba. Shamarran sababa gaa'elaan miidhama garaagaraa keessa jirtan abdii hin kutinaa. Aniyyuu waaqayyo boolla duraa keessaa na kaasee nama na godhe. Ergamaa seexanichaa bakkaan gahu. Bara keessaa bara gadheef abaarsi keessa guutee keessa akka jiru hundi keenya ni beekna. Dhiigni namaa akka bokkaa arfaasaatti dhangala'uun nu dadhabsiisee jira. Waaqayyo akkumaaf biyya keenya kana callisee ilaalaa jedheen al tokko tokkoof sossoba. Bara dhaloonni seelebireeshinii qarshii isaan qopheesse riivaanii muree gaa'ela weelgoo jedhu keessa jira. Isayyuu gaddaan osoo hin taane kolfaan guutamaa wal geggeessu. Salphina salphinaan guuteen biyya keenya abaarsatti gatu. Maal biyyumti baay'ee waaqayyo irraa fagaate illee waan akkasii salphina guddaa baatu kana raawwachuu ishee nagarra. Kan hiriyoota tokko tokkoo fi abbaa manaa ishee caalaa immoo kan dhaloota komantii kennu immoo waan nama ajaa'ibudha. Baratti baga gaa'ela keessan hiiktan baga waaqayyo isin gargaaree gaa'ela waliin hiikuun keessan fedha waaqayyootii jedhanii dhaloonni harka walitti reeban dhaloota qola macaafa qulqulluu beeku malee dhaloota macaafa qulqulluu banii dubbisuu hin beekne kan akka horiitti jiraatu kana maal akka godhan hin beeku. Kana jechuun boru walitti bu'iinsi xiqqaan jiraannaan dhaloonni seelebireeshinii qopheessee wal geggeessuun muudii ajaa'ibaa ta'e hojiirra oola. Erga walii kan seelebireeshinii godhanii miidiyaa irratti gammachuu ibsachuu maaltu fide? Ergamaa seexanichaa bakkaan gahuuf warra tattaaffatu kana maal jennu? Maal yaasabaa jaarsummaa gahelaan deebisanii ijaaruuf abbaan gadaa ni dadhabe? Dhalootuma faashinii sammuu joonjisse kanatu araara jibbaaf malee abbaan gadaa yoo dadhabe abboonni amantaa luboonni yookaan sheekonni ni dadhabu. Macaafni qulqulluun sagalee waaqayyoo anitti amanu hoo akkas jedha. Isaan kana arganii hin dubbifneef warri wal fuudhan akka gargar hin baane nan abboome. Kanas gooftaatu abboome malee ana miti. Haati mana abbaa manaa isheetti gargar hin bayin. 1 Korintoos boqonnaa 7 lakkoofsa 10. Namni haadha manaa isaa hiikee kan biraa fuudhu hundinuu hin ejja. Dubartii abbaa manaa isheetti gargar baate kan fuudhus hin ejjaa jedhe. Waaqayyo sammuutti nu haa deebisu. Mucaan suuraarra jirtu kuni ganaa fuulduratti biyya kanatti waan fokkisaa fiduuf jirti. Anaan hojii ishee isa isin harka reebdaniif yoomuu natti hin tolu. Aadaa Oromoo kana balleessuuf waanuma yaada qabdu fakkaatu. Qullaa deemuunis isheef ulfina waan ta'eef dhalootaaf leenjii akkana laatti. Namoonni tokko tokko waa'ee namaa keessa maaltu isin gaashi jechuu dandeessu. Seeraanis seenaanis amantiinis Oromoon uummata safuu isaa eeggatudha. Ani waan ciggaasisaa maqaa waaqayyoo fi maqaa saba guddaa kanaa arrabsiisee biyya keenyatti abaarsa fidu callisee ilaaluu hin danda'u. Ergaa kanaa hiriyoota keessaniif sheer godhaatti waliin ga'a. Gaa'elli bara kanaamaaf umurii dheerachuu dide kan jedhu irra deddeebiin maxxansaa dubbisaa fi isiniif dhiyeessaa turuun kun yaadatama. Namoonni dubbisuu barbaadanii lubni balaa itti bana maaltu harkatti argamee to'ataman. Maallaqni jedhame kun kan eenyuti? Sanada sobaa fayyadamuudhaan doolaara miiliyoona 6 fi 50,000 daddabarsaa turan jechuun shakkamanii kamisaa eebila 18,2024 mana murtii kattii kan dhiyeeffaman hoogganii mana amantaa Ortodoksii Tawaayidoo Itoophiyaa luba balaa'ee makoonniin wantoota to'atamuu isaanii duuba jiran BBC'n mana amantichaa irraa iyyaafatee jira. Mana amantichaatti itti gaafatamaa qajeelcha pirojektiilee waliigalaa kan ta'an Malaakaa Hiyyoot Qomoos Abbaa Walda Seefuu
Akka himanitti lubni balaayi kan to'ataman hojii dhimma mana amantichaa waliin wal qabatuun mitii jedhan dhimmi isaan mana baankii sana deemaniif dhimma bataskaanaan wal qabatuun osoo hin taane akka dhuunfaa isaanitti deemanii turan. Maallaqni jedhames kan bataskaanaa miti. Maallaqni bataskaanaa badis hin jiru. Dhimmi bataskaanaa waliin wal qabatu tokko iyyuu hin jiru jedhan. Qulqulluu Abuna Abrahaam waliin bakka luba balaayi to'ataman deemanii dubbisuu kan himan hoogganis mana amantichaa kun qulqulluu Abuna Abrahaam waliin bakka luba balaayi to'ataman deemanii dubbisuu kan himan hoogganii mana amantichaa kun luba balaayi harkatti kan argamee xalayaa dhaabbanni biraa nama biraatiif haa kaffalamu jedhu qabu akka ta'e himan. Wanni isaan harkatti argamee xalayaa kaffaltii haa raawwatamu jedhu qabudha. Abbootii qabeenyaa waliin bakkicha kan deeman. Isaantu namoota biraatiif kanfaltii raawwata. Xalayicharraa wanni luba balaayiin wal qabatu maqaan isaaniis mallattoonis bakka herregaa isaanii hin jiru jedhan. Akka luba balaayiirraa hubachuu himanitti abbootiin qabeenyaa maallaqa kana daddabarsuuf turan isaan qabatanii kan deeman sababa baankichi kaffaltii nuuf raawwachuu didee nu deddeebisaa jiraa nu gargaartaa jedhuun akka ta'es ni himu. Abbootiin qabeenyaa kunneen erga deemanii booda tiki gamtaa Afrikaa yeroo shakkiin odeeffannoo dabarsu jalqaban baankichaa akka miliqan himu. Luba balaayi bilbila haasaa turan. Namoonni isaan waliin deeman sun garuu xalayaa sanaa isaan harkatti dhiisanii bakkichaa miliqan. Isaan gamna waan hin taaneef haala isaas waan hin hubanneef achuma turanii to'atamanii jedhan. Akka malaaka hiwoot qoomos abbaa walda seefuu jiranitti lubni balaayi yeroo to'atamanitti xalayaa dhaabbilee sun walii barreessan kan akka kaffaltiin raawwatamuu gaafatu sanaan alatti doolaarris ta'ee jeekiin isaan harkatti qabame akka hin jirree dubbatu. Xalayaa isaan harkatti qabame jedhamee fi tarree himata isaaniis ilaaleen jira. Xalayaa isaan harkatti argame sanarraa maqaan isaaniis hin jiru. Akka yakkaatti kan ilaalamee waraqaa sana harkatti qabatanii argamuu isaanii qofa. Xalayicharra maqaan abbootii qabeenyaa jira. Torbee tokko yeroo qorannoo kan itti gaafatames abbootiin qabeenyaa maqaan isaanii xalayicharra ture hin to'atamne. Hanga isaan to'atamanitti jedhameeti malee isaan mirga wabiitiin ba'uu danda'u ture jedhan. Luba Balaayi Makkonnin yeroo qorannoo torbee tokko itti gaafatamee koomishinii poolisii federaalaa Meeksikoo jirutti hidhamanii jiru. Manni amantaa Ortodoksii Tawaayidoo Itoophiyaa dhimma hoogganaa mana amantichaa itti dhiyeenyaan hordofaa akka jiruu fi lubni balaayi gocha jedhame kana nama raawwatu miti. Dhimmichi bataskaana waliin hariiroo homaatu kan qabus miti.